بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، متابعي سيرة ولد أدنان عليه من ربه أفضل الصلاة والسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتوتا ردفتوتا سيرة رسوله صلوات ربي وسلامه عليه، tuni darsii teenya kutaa sadaffaati. Darsii teenya dabarte akkuma yaadannutti, arabni tun hundeen isiidha maal irraa dhufte, arab jechuun maal irraa kan moggaahe jechuu hammam takka wajjilaallee jirra. Qoodamni isaanis maal akka ta'e, arabul baa'ida, akkasuma arabul caariba, arabul mustacaariba jechuudhaan kalaama kanniin qooda araba kanaa wajjilaallee jirra. Isaanan kunniin hoo akkamitti jiraatan, eessa qubatan jechuu taarikni numan dubbata. Garuu intishaara ta'anii dachii tana keessa babal'ataa eegalan. Arabni dura kan jalqabaa qawmii Thamuudii fi Caadii tahuu siiraan irraa kaahetti muraasa isaa ni yaadatama. Arabni nuti isaanii wal baruudhaaf nu barbaachise. Arabni nuti isaanii wal baruudhaaf nu barbaachise. Qoodota arabaa arfan san keessaa araba mustacaribaa kana. Isaanan kunniin hundeen isaanii فأصل جدهم الأعلى وهو سيد إبراهيم عليه السلام. Hundeen isaanii sayyida Ibraahim alayhi salaam, يعني ilma Ibraahimii Ismaa'il irraa kan moggaaheedha. Arabni mustacbiraan kun inni abbaan Ismaa'ilii nabi Ibraahim alayhi salaam dhaloon isaa biyya Iraaq hogguu ta'u, diin isaatiin imala ofii hogguu imaletti gara Haaraan takkaahuu Harraan jedhamtutti imaluudhaan, san irraa immoo gara Filisxeenii imaluudhaan qubsuma isaa biyya Filisxeen taasifatee ture. Baay'ee sanii dacwaa kanaaf dachii tana keessa deemuu ture. Hogguu deemuu turetti inninii fi haati manaa isaa gaaf tokko وكانت له جولة في أرجائها وأرجاء غيرها من البلاد. Biyya Filisxeenii fi biyya biroo keessa illee deemee da'awaa kanaaf nabi Ibraahim alayhi salaam tattaaffii guddaa gochuu ture. San keessatti وفي إحدى هذه الجولات أتى إبراهيم عليه السلام على جبار من الجبابرة. Imala isaa osoo akkatti diiniidhaaf da'waadhaaf kututti imalutti jiruu, gaaf tokko mootii jallataa akkaa tokkorra dhufee, ومعه زوجته سارة، هذا منا إساء سارة وجين، وكانت من أحسن النساء. إسين إر بريد دبرتي يروسن خيسة ربسي أوميتي. فأراد ذلك الجبار أن يكيد بها، ولكن سارة دعت الله تعالى عليه فرد الله كيده في نحره. Mootiin zaalimni sun hamtuu itti barbaade, hamtuu irra fedhee, seenaa tanaa hin yaadattani, seenaa nabi Ibraahim keessatti dubbannee jirra. Garuu Rabbiin mala isaa isuma irratti deebisee وعرف الظالم أن سارة امرأة صالحة ذات مرتبة. Namtichaan mooticha zaalimni kun Saarraan dubartii akkaan gaarii tahuudhaaf darajaa ol aanaa qabaachuu isii beekuudhaan فأخدمها هاجرة. Haajar gabrittii takka Haajara kenneefi. بعد سني ورجاء إبراهيم عليه السلام إلى قاعدته. نبي إبراهيم عليه السلام achirraa deemee gara hundee isaa iddoo qubsuma isaatitti deebi'e. Biyyi sun biyyi mooticha zaalima kana hamtu tun itti qunnamtee biyya Masriidhaati. Masriirraa deebi'ee biyya ofiititti, qubsuma ofiititti deebi'ee Filisxeeniin. Hogguu deebi'ee gabrittii tanas Saarraan argattee Filisteenitti deemanitti. ثم رزقه الله تعالى من هاجر ابنه إسماعيل. Ergasii Saarraan illeen haati manaa Nabi Ibraahimii gabrittii ofii Haajara tana, Saarraan ilma osoo hin argatin waggaa dheeraa turte, gabrittii ofii tana kenniteefi, la'alla Rabbiin isiirraa ilma nuuf kennuu mala jetteeni kenniteefi, haadha manaa taasifachuudhaan Haajaraan ilma jalqabaa Nabi Ibraahimiif Ismaa'iliin deesseef. وصار سببا لغيرة سارة. Ergasii ammoo Saarraa keessatti hinaaffiin ni uumame. Isiinis Haajaraa ilma argachuu keessatti xiqqoo qalbii isii keessatti hinaaffaan uumamuudhaan, بعد سنة أمو حتى ألجأت إبراهيم إلى نفي هاجر، hanga Nabi Ibraahim irra barbaaddetti Haajaraa narraa heeysi takkaahuu na biraa heeysi jechuu xalaba irra barbaadde. Walakinnahu awaamirri Rabbii irraa dhufte, ajaja Rabbiitiin Nabi Ibraahim Haajaraa fi ilma isaa Ismaa'iliin, ilma hangafaa isaa umriin isaa deemee jiru argate keeysatti fideetiin deemee ni fuudhe. Hogguu deemeenitti eessa qubsiise badaa jamaa? وأسكنها بواد غير ذي زرع عند بيت الله المحرم. Deemeeni laga tokko kan ammallee isa keessa fireen nyaatamu tokko illeen hin jirre, kan isa keessa bishaan hin jirre, dachii goyduu bosona keessa, beeytii Rabbii bira, Kacbaa jechuu. Hogguu sanitti Kacbaan hin jirtu turte, garuu wanta milikkata tokkotu jira, ol fuudhamtuu hundeen girgiddaan xiqqishu ol fuudhamee كالرابية تأتي السيول فتأخذ عن يمينه وعن شماله. Hogguu san keessatti ijaarmi wahii kan duraan ijaaramee jige kan fakkaatu hundeen isaa ol ka'aa wahii jira. Haroon kun bitaa fi mirga isiidhaa kan yaa'u. Hogguu san fidee achi kaahee Nabi Ibraahim alayhi salaam qarbata tokko bishaan qabuu fi kan timira qabu tokko bira qofa kaa'ee deeme, gara Filisxiinii ofiitti deebi'e jechuu. Biyya Filisxiinitti iddoo bosonaa kanatti gatee du'aa'ii Rabbii isaa kadhate. Walhaasil, seenaan tuni jabdu, seenaa tana seenaa Nabi Ibraahim keessa barannee jirra. Bada sanii marhalaa hedduu, mashaqqaa hedduu keessallee dabartu Haajaraan daa'ima ofii kana wajjin cinqaa hedduullee geessu, bosona san keessatti kan nam tokko hin jirre, ka waa takka hin jirre. Walaakinnahu Rabbiin fadlii ofiitiin bishaan Zamzamaa iddoo saniin baasuudhaan ni dhuydee, daa'ima isiittis harma ni hoosiite. بعد سنة وجاءت قبيلة يمانية وهي جرهم، gosti takka biyya Yaman irraa Jurhum kan jedhaman dhufan, ni qubatan moggaa isiidha. Idnii isii gaafachuudhaan, qubatiinsa kana keessatti nu hayyamta ollaa kee quphachuu jedhanii. Ergasii hogguu sanitti naannoo san ni qubatan, ni hayyamtee fi haati Ismaa'il Haajaraan. وقد صرحت رواية البخاري أنهم نزلوا مكة بعد إسماعيل. Erga Ismaa'ilii fi Haajaraan iddoo san qubatanii jala dhufanii Makkaa qubatan. Isaanan kunniin hogguu qubatanitti achitti nama ollaa argatte Haajaraan, ummata Jurhumii. Ummanni kun ummata hundeen Arabaatun akkuma asiin dura dubbanne sanitti ummata Thamuudii fi Aadii san irraa kan hore biyya Yaman kana. Qubsumni isaanii, marjicni isaanii awwalli hundeen Arabaa qubsumni isaanii Yamanii taate. Asliin Arabaa qubsumni isaanii Yamanii taate. Sanirraa. Manni Jurhumiitun dhufanii ollaa haadha Ismaa'il alayhi salaam hogguu qubatanitti achittiin jireenya isaanii oofachuu eegalan. Ganda tahan iddoo sanitti. Hogguu kanatti daa'imni Ismaa'iliin kunilleen alayhi salaam ni guddate. Mucaa jabaa tahe. Abbaanis tana keessatti dhufee too'achuu keessa ture. Mawaaqifa baay'inallee yeroo akkanaa dhufe jedhee seenaan hedduullee ifatti wanti mul'atellee jiraachuu baatu, garuu yeroo afur keessatti iddoo sanitti deebi'uu Nabi Ibraahim ragaa irraa ni arganna. Yeroo afur Nabi Ibraahim maatii isaa san deebi'ee dhufuu san Qur'aanaa fi hadiisa irraa ni arganna. Marhalaan duraa yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana fi keessatti dubbatu: إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. ربين المكان كي قول جئني وقو أججت الربا خيست أرجو الآن اتلفيتين يا المكو ربين سيقر إنان جئتي مال جتا جئني وقو كان مرحلة أنتوني مرحلة جلقبت مالي بلا دفودا إرّا dubbatama jechuu. Marhalaa jalqabatti ani nafsiin ifanuu baasetti, garuu achi duratti illee Nabi Ibraahim irra dhufuun dhufee naannahuun numa jiraata jedhamee yaadama. Hogguu kanatti amrii Rabbiitiif ni masakame: yaa abati facal maa tu'mar, yaa abbaa koo waan itti ajajamte dalagi je'eeni. Ergasii abbaanis ilma isaa Ismaa'il kana gorra'uudhaaf hogguu sikkiina fudhatee isa gadi ciibsetti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wafadaynaahu bidibxin caziim jee. Gorraasaa jabduudhaan isaan mallee lubbuu Ismaa'iliif irra jee. Rabbiin galata guddaa isaan galateeffate, abbaa fi ilmallee. Walhaasil, seenaa tana dubbannee jirra. Wanti seenaa tanatti nu deebise hundee nabiyyii keenyaati alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyii keenyatu achirraa dhufani waan taheef. Bacda sanii marhalaan tokkoffaadhaa kana hogguu ta'u, marhalaan lammaffaadhaa hogguun kun hogguun Rabbiin ajaje kun dargaggeessa tahee hin jiru, garuu abbaa wajjiin deemuu jabaa namaa tahee jira, garuu dargaggeessa akkasitti citaa hin taane warri seenaalaa irraa katabanitti. Marhalaan lammaffaa Nabi Ismaa'ilitti yaanii abbaan isaa Ibraahim alayhi salaam itti dhufuuni hogguuni dargaggoometti. Watacallama alcarabiyyata min Jurxum, ummata Jurxumii kan ollaa isaanii qubatanii ganda tahan kanarraa Arabii baratee, lugaa Arabaa kan isaan irraa barachuudhaan inni ammoo Rabbiin lugaa Arabaa kana tan ummata Jurxumii beekan san caalaa ifa baasee fi bayaana guddaa Rabbi kenneefi. Nabi Ismaa'ili irra beekaa fi irra acjaba ummata sanii tahee ummata san irraallee fuudhe, ummata Jurxumii kanarraa fuudhe Nabi Ismaa'il. Achumatti isaan ganda ta'anii Makkaa qubatanii waan taheef ollaa haadha Ismaa'ilii achi qubatanii isaan ganda ijaaratanii achuma jiraatan. Inni sagguu dargaggoometti luga Arabiidhaa isaan irraa ni barate, garuu Arabiidhaan Arabii akkaan bayaana qabuu fi ifa galaa tahe Rabbiin isa barsiise jechuudha, akka ummanni sun beeku caalaa'u jechuudha. Arabiin Abul Arab jechuudhaan kan beekame Nabi Ismaaciil alayhi salaam inni jalqaba nama lugaa Arabaa dubbate jechuu miti, nama bayaana akkaan Rabbiin lugaa Arabaa kana ifatti addaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa babaasee fi nama akkaan dubbachuu Rabbi isaa laaffisee jechuudha. Tanaaf Nabi Ismaa'il alayhi salaam hogguu sanitti ummatuma Jurxum kanarraa fuudhee haadha manas godhatee, ergasii Nabi Ibraahim alayhi salaam itti dhufee isaa mana hin jirre haadha manaa inni fuudhe tanatti. Eessa dhaqe abbaan manaa kee jennaan, hajaadhaaf waa nu barbaadu bahee jira jetteenii. Jiruun keessan akkam jennaan, fashakat ilayhi dayqa alcayshi, jiruu dhiphinna keessa jirraa, waan akkanaa jirra jettee jiruu dhiphinna itti himte. Hogguu kana gubanii balbala keetii qayyarii je'ii je'ee salaama itti himi. Hogguu abbaa manaa kan kee dhufe gubanii balbala keetii jijjiiri je'iin je'eeni. Hogguu galetti ni deeme Nabi Ibraahim alayhi salaam. Ismaa'il hogguu galetti manguddichi tokko dhufee akkana siin je'e, salaama sitti dhaamee gubanii balbala keetii jijjiiri siin je'eeti jetteeni. Maarree si baana, abbaa kiyyaa suni deemi, si xalaaqe je'ee sii xalaaqee. Marhalaan lammaffaadhaa Nabi Ibraahim itti dhufuu hadiisni ifa nuu galchu kana. Sadaffaan ammoo hogguu sadaffaadhaaf hogguu deebi'etti haadha manaa biraa fuudhee jira ummatuma san irraa Nabi Ismaa'il. Tanattis hogguu dhufetti abbaan Ismaa'il mana hin jiru. Akkami jedhee jiruu isii gaafannaan, haala bareedaa itti faarsitee, jiruu gaarii keessa jirra jetteeni, nyaata foon nyaanna, waan bareedaa keessa jira jetteeni itti himte. Ergasii salaama itti dhaamee, yuthabbitu cutbata baabi, gubanii balbala kan keetii jabeeffadhu jedhee itti dhaamee deeme. Hogguu galetti namni akkanaa maanguddicha bareedaan akkanaa dhufee akkana siin jedhe, gubanii balbala keetii jabeessiin jedhe jennaani, gubanii siin kiyunnumaarree si'iidha sun, abbaa kiyya jedhee itti hime. Marhalaan sadaffaadhaa kana. Marhalaan afuraffaadhaa hogguu Rabbiin beeytii ijaari je'ee Nabi Ibraahimiin Rabba ajajetti abbaan itti dhufee Ismaa'ilitti wal qunnamanii hedduu badisanii beeytii waliin ijaaran. Yeroo arfan kana keessatti Nabi Ibraahim alayhi salaam itti dhufuu ilma ofii Ismaa'ilititti biyya Filisxeen irraa ka'ee achi dhufuu seenaan irraa dubbata jechuudha. Baadesanii hoo akkamitti horteen Ismaa'ilii babal'atee nabiyyiin keenya akkamitti dhufan kan jennu insha Allah halkan teennatti fuuftutti jirti. Har'aa darsiin teenna tanuma. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.